Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Markaza Al-Hudaadhaa Dirre Dhawaa ganda Gabbataa keessatti argama. Alhamdulillah, maashaallah, isinillee baga nagayaan gara markaza Alhudaa nagayaan dhuftan. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Maqaan kiyya Luqmaan Abdallah Aadamiin jaama. Haalli amma itti barataa jiran kun maal fakkaata? Kutaa barattoota dubartii oowwarraa nama mana daabboo keessa jiru. Alhamdulillah, mana kanallee obboleeyyanuma keenya namoota warra gartee kheyrii barbaadanii soomana kana keessa nu gargaaranii asumaanuu bakka jiran Rabbi jazaa isaanii haa kafaluu fi Kana gaaraan laga kana keessaa ol ba'anii manni gaara gubbaratti ol ba'anii kunoo kilaasiin lammaffaa tana. Barattoonni kun barattoota hifzii Qur'aanaa fi hojii as keessaallee waliin harkaa qaban jechuudha. Markaza Alhudaa kana hundeessuuf karoorse. Qur'aana dhiisee jiraachuun natti ulfaate. Mana xiqqaa tokko ollaa kiyyatti haa argamu hoteelli 500 kafalee kireeffadhe. Maaliin godha jeetiin ol deebi'ee haadha mana kiyyaatii wajjin mari'adhe. Qur'aana ammaan tana harkaan fuute kan sababatti fuute kanaaf bootaa godhuudhaaf an mana kiyya kana keessaa gadiin ba'aaf jedhe. Gidaaruma mana kiyya ka dhuunfaa kana gubbatti Markaz Alhudaa li Tahfiiz Alqur'aan Alkariim jee barreeffadhe. Markazni Alhudaa alaa kulli haal markaza hedduu rakkoo jabduu keessa jiru. Bootaan inni irratti argamu qarree gubbaa barattoota xixiqqaa fi kana ijoollee maatiin harkaan ol fuudhanii naqanii turtii waggaa 2 bakka kanatti kana dabarsinee jirra. Markazni gaa bakka dur jiru hin jiru, barattootaas baay'ee harkatee jira. Markaza kana waan biraa gargaaruu yoo dadhabdan du'aa'ii gootanii fi qarree irra jiru tanarraa dachii Rabbii bal'oodha, tulluu jaldeessuma qofaa gala waa namaa miti. Kanaaf ummanni Islaamaa hundinuu bakka jirtanii du'aa'iidhaan nu cinaa dhaabbadhaa jechuudha. Alhamdulillahi yaa Rabbii guddaa nuuf hundeessite markaza hudaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maashaallah, arraga markaza Alhudaa ziyaaruuf deemna. Markaza Alhudaadhaa ganda Gabbataa Dirre Dhawaa ganda Gabbataa keessatti argama. Inshaallah laala mulan qorqorroon tan ni mul'atti. Kunoo markazni isa kana inshaallah achi dhaquu deemna. Nu wajjin gaa turtii gaarii nu hordofaa isiniin jenna. Shira hasidaa markaza hudaa yaa jaayaa Qur'aana si jaalatenye dir Rabbii baranna markaza hudaa yaa jaayaa Qur'aana si jaalatenye dir Rabbii baranna siin boonna si abdanna si Deemni maashaallah. Kunoo warri gaammanaa ijoolleen seenaa jiranii. Marhaban janna. Waan ajaa'iba isinitti akkuma reefu isin jechi lafa tana ilaalamee amma kunoo asiin gaara. Yeroo akkanatti asiin gad daawwanne yaa subhaanallah yaa subhaanallah. Assalaamu alaikum. Akkam jirtan? Fayyaadha. Maqaan keenya markaza kam? Markaza Hudaa. Maashaallah. Amma seenaa jirta? Akkamii oloo tana buutee deemuun kun? Ayyee. Maashaallah. Rabbi isin haa gargaaru. Mee barattoonni biras ol deemaa jiranii ilaalaa inshaallah. Egaa diiniif lafoo jechuun akkanuma fageenya irraayis dhihoottis fagoottis akkana fakkaata. Barachuu feenan hundaa keessummeessaa huruufaa fi diilaawaa hifzii fi hadiisaa kanumaaf hundaa'e barsiisuuf hawaasaa hoogganaa gaarii qaba cima kaayyoonsaa yaa Rabbii utubii ta'ii fi gargaarsaa yaa Rabbii utubii ta'ii fi gargaarsaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii guddaa. Kun egaa amma seenaa jirra maashaallah. Ustaaza markazaatti asumatti argannee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eedan. Tole egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammallee irra deebinee ustaaza keenya wajjin wal arginee jirra. Kunoo ziyaaraa markaza Al-Hudaa kan teessumti isaa magaalaa Dirree Dhawaadhaa ganda Gabbataa. Inshaallah achitti argamna. Akkuma teessuma lafaa reefu isin garseetti kunoo ustaazni keenya abbaan markaza Al-Hudaadhaa hundeessaa fi abbummaadhaan kan hoogganan kan qaban nama hoggatti argamanii mee isaanii wajjin xiqqoo yeroo tokko filan fudhannee barattoota illee isin daawwachiifna. Barattoota kana keessatti markazni isaanii kun maal barsiisaa, nama akkam barsiisaa aja'u walumaan mee ustaazni keenya hojii takka baga rabbi nagaan nu garsiise. Alhamdulillah, maashaallah, isinillee baga nagaan gara markaza Al-Hudaa nagaan dhuftan. Ulfaadhaa galatooma, barakallahu fiikum. Isin maali? Nuti warra Quraanaati. Maashaallah. Maashaallah, maashaallah. Walumaa nuti illee warra Quraanaati. Isin yaa rabbi nu dubbisini. Tole mee maqaa keessan gabaabinumatti maqaa keessan beeksisaa fi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maqaan kiyya Luqmaan Abdullah Aadamiin jedhama. Kaniin itti dhaladhee naannawa Haramayaa Yuubdoo bakka jedhamtu caleessa karaa naannawa Addeelleeraan akkana deemtee gaara kana duuba qaartee gammoojjii fi baddaa jidduuttiin dhaladhe. Dirree Dhawaa fi Haramayaa jidduuttiin dhaladhe. Ammaaf garuu kaniin jiraadhu magaalaa Dirree Dhawaa ganda Gabbataa naannawa faabirikaa simintootiin jira. Achi markaza Al-Hudaa kanaan achitti oofu jira. Abbaa markaza Al-Hudaa hundeessaa fi abbummaadhaan Quraanaaf halkanii guyyaa mudhii hidhatee jireenya isaa guutuu Quraana taasifatee itti jirudha. Maashaallah, rabbi si wajji haa jiraatu. Akkami haalli baruu barsiisuudha? Alhamdulillah, bareedaadha. Ati gaa akkuma fedhee akkuma feettu haa ta'u akka ajaa'ibaatti gaa alhamdulillah baruu fi barsiisuunis dirqaana ajaa'ibaatiin itti jirra. Maashaallah. Inshaallahu ta'ala fuulduratti yoo rabbi jee seenaa markazni kun qabuu fi seenaa ustaazaa walumaa galatti Al-Hudarraa fi diin kanaaf laffa'uun maal akka barbaachisu maal akkam akka nama gaafatu waan jiru hunda fuulduratti inshaallahu ta'ala ka wal duraa duubaan isiniif dhiyeessinu ta'a. Mee har'aaf wanni jechuu barbaannu ziyaaraa keenya taarraa tanaa wajjin wal qabsiifnee barattoota isaanii xiqqaarraa hamma guddatti warra huruufarraan tilaawaa hifzii fi hadiisa qara hunda wajjin ilaallee tokko tokkotti kan isin daawwachiifnu ta'a. San duratti garuu ustaazarraa yaadni an qabu ustaazni mee saniin duratti haalli as jiru haalli amma itti barataa jiran kun maal fakkaata ka jedhu daawwannaa barattootaan duratti isaanumarraa haa dhageenyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haalli itti barachaa jirru duraan dursee awqaata barnoota keenyaatiin isin ibsa. Barnoonni keenya ganama subii salaata subii irraa eegalee sa'a 11:15 akkanarraa eegalee hanga ganama sa'a 2tti barattoota hifziitu qara. San booda sa'a 2:15 faxaraa fi kanaaf adda baanee achi booda faxarree sa'a 3tti walitti deebina. Sa'a 3 walitti deebinee ijoollee barattoota tilaawaatu jira. Warra tilaawaa fi huruufaa kanaaf baratu. Achirraa hanga sa'a 5:15 eegatti fufnee booda 5:15tti addaan baanee qaanii salaataaf qophaa'ee achi booda boqonnaa asrii fi zuhurii jidduu hirriibaan dabarsan. Barattoonni bakka kana galu halkan yeroon isaan irraa kaanii quraana haffazuu eegalan ganama subii sa'a 9 irraa. Sa'a 9 irraa ka'ee hanga subii salaataatti quraana isaanii muraaja'aa godhaa ka haffazuus jira if dura haffazaa achi booda subiidhaan eegan. Subii irraa kaasanii hanga sa'a 2 baasan. San booda ijoollee alaatu dhufa tagartee gandarraa dhuftu tilaawaa huruufa isaantu qara. Ilaa sa'a 5 fi wayii san booda boqonnaaf adda baanee zuhurii fi asrii jidduu hirriibaan dabarsanii achi booda sa'a 10 irra walitti deebine jechuudha salaata asrii booda. Achi booda waluma keessa hifziinis ni baasanii tilaawaanis huruufninis waluma keessa baasanii ilaa galgala sa'a 12tti. Allahu akbar. Mashallah. Tole. Achi booda galgala sa'a 12 maghriba salaannee walitti deebina ilaa galgala sa'a 3tti fufna. Mashallah. Kana keessatti gaa Yeroon torbaanitti siiraa, hadiisa, akkasumatti aqiidaa fi fiqii fi kana kanallee as keessatti ni baranna jechuudha. Yeroolee guyyoota gartee guyyaa torbaanii kana adda babaasneeti guyyaa garii hadiisa qaraanaa, guyyaa garii aqiida qaraanaa, guyyaa garii seenaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. خلاصة نور اليقين سيرة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم يسيب برتما أكس خنفك كاتب برنون خيني. Maasha Allah. Kanaafuu doonuma simattaa. Qophaa. Kagandaatis. Kagandaatis. Kafagootis. Kafagootis. Meegaa barattoota keessan kana ulaagaan ittiin as seenan ulaagaa maalii qabdan? Ulaagaan ittiin seenan. Ulaagaan duraa barattoota fagoo yoo ta'e, hifzii haffazuudhaaf kan dhufu yoo ta'e, quraanni isaa bilchaatee yeroo irraa fatanamu dandeettii quraana qaceello dubbisuu qabaachuu, yoo danda'ee gaamma dura gartee kitaabota gartee matnoota kana kan lallaaletee umrii isaatii fi barnoota wajjinis waan qaceello cimee jiruuf markazaaf hedduu bu'aa guddaa qaba. Harka lamaaniin qeeballa akkasii. Walaakin ammoo ka qur'aana harfii irraa eegaleetiin asitti xumuruu barbaada jee maatiin isaa akkasitti jaalatee as fidees dura dhaabbiin qabna. Barattoota immoo ka gandaa duraan dursee egaa qabxiin guddaan barataa warri qaraatiidhaaf hamilee qabu. Ka diin kana barsiifachuudhaaf ejjennoo guddoo hadafni isaanii diin barsiifachuudha. Ka naamusa qabu jechuudha. Maasha Allah. Allahu akbar. Taate Rabbiin galmaan isin haa ga'u. Amiin. Ni jalqabdan malee wayi xumurtanii? Hin xumurre. Akkasi. Kana waan ta'eef insha Allahu taala. Mee nu wajjin raawwadhaa barattoota. Wiirtuu Qur'aanaaf hadiisaa Al-Hudaa Al-Hudaa Wiirtuu Qur'aanaaf hadiisaa Al-Hudaa Al-Hudaa Galma ilmii keessummeessaa hundaa diiniif hundaa'ee hayyumsa guddaa Warra tilaawaati. Kun agartan kun warra tilaawaati. Insha Allah kilaasiin isaanii asiin dhaaba manaati yookaan jidaara manaati. Asiin ammoo jidaara gaaraati. Ilaal gaara dhaabbata. Haya kun laal dachii qotamte malee mana seenaa haya akkas insha Allah laala gubbaan sharaadha. Huma asiin ni gartan ni mul'ata jetti yaada. Akkasi gaa insha Allah Rabbiin ijoollee tana yeroo gabaabutti warra gaa fooqii keessatti madarasaan isin ijaaramee markazii guddaan isin ijaaramee fooqii keessatti warra qaroo Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Mee ammallee gaa isaan kana bira kunnee kilaasii kana keessa shamarranii jira ijoollee shamarranii ilaalla nu wajjin daawwannaa gaariidha. Kootu yaa xiqqaa guddaa daa'immanii fi yaadinaa abbaarra jaallataa daa'immanii fi yaadinaa abbaarra Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haala isaanii hubataa obsee barsiifataa Barattoota isin barattoota eessaati? Hoggayyuu fiigaa diin dhaalchisuuf dhaloota Barattoota caalamaaf gumaachuu fi Maasha ufaasaaf Allah, maasha ulamaa kan baree barsiisu irra caalaan namaa yaa barsiisaa diin islaamaa galanni kee yoomiyyuu kumaa. Warri qaacida nuraaniyaa qara hojjetan harka baasame. Maasha Allah. Haya gad deebisaa. Mee warri quraana qara hojjetanoo? Maasha Allah. Allahu akbar. Tole egaa kun kilaas kutaan shamarran qofaati. Loogiin qabu hundaaf dhaabbate loogiin qabu Kunis kutaa shamarran kan hundi isaanii gariin warra hurufa qaroo jiru, kaan quraana tilaawaa qaroo jiru, kaanis hifzi jiru. Mee akkam fakkaata baroonni keessan? Bareedaadha moo? Bareedaadha moo hamaadha? Haya, maasha Allah. Mee sagalee takkaan obbo takka sagalee takkaan waan isin gaafnaa deebisaa bakka takkaa. Markazni keessan kun yoo akkam ta'e feetan? Yoo maal ta'e feetan? Yoo guddate jechuun fakkeenya amma asiin laga asiin gaara akkana rakkoo kana jirtanii mee sila osoo Rabbiin akkam isin godhe feetan. Sila Rabbiin isinii bal'isee feetanii akkamitti mee fooqiidha moo gibbiidha moo mana moo akkam barbaaddan? Fooqii maashaallah Rabbi isinii haa godhu. Rabbi isinii haa jaaru. Rabbi isinii haa jaaru. Kan xiqqaa guddaa ni jaalladha. Ustaaza keessanii maal jettan mee? Mee akkam jettaniini? Umurii si haa dheeressu jettaniini? Ustaaza keenya qaalii nuuf si haa dhiisu halkaniif guyyaan jettu eega nu barsiisu hifatteen dadhabdu hin fixattu obsu galata kee mindaa miti kan ibsu jannata firdawsiin siif haa deebisu jannata firdawsiin siif haa deebisu. Aamiin. Rabbi isaaf haa deebisu. Daa'imman baratee galma ga'u Rabbi isin haa godhu. Isin dubartiidhaa miti? Warra ifiifis baratee yoo Rabbi jee gaafa achi geessanis ilmaan isaanii barsiisee diin biyya qubsu Rabbi isin haa godhu. Mee namni markaza Alhudaa amata 2 keessa qarame eenyu? Maqaan kiyya Lammii Khadiir Abdii. Juza 16. Suuratul Qaari'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Akka baratanii dhaamsa dhaamaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Kutaa ijoollee harfiitii fi tilaawaati. Manni kun baay'ee waan oowwee amma ijoolleen ganaa dhufti taanis ganaa dhufu jirti. Oowwarraa nama mana daabboo keessa jiru affeelamuu geenye jechuudha. Namni alaa yoo dhufee ol seenu ta'e mana kana keessa qilleensa tokko dhabanii ijoolleen as keessatti affanamanii barattoota baay'ee kanaa miti. Barattoota 15 as keessa cinaa taa'ee barsiisaan ustaazni barsiisuu hin danda'u. Oowwa mana kana keessa jirurra manni lafa keessa waan gad jiruuf akkasumatti rakkoo ajaa'ibaa keessa turre gaa. Alhamdulillah mana kanallee obboleeyyanuma keenya namoota warra gartee kheyrii barbaadanii soomana kana keessa nu gargaaranii asumaanuu bakka jiran Rabbi jazaa isaanii haa kafaluu fi xiqqoo bakka kana keessa baasan mindaa gurguddaan Rabbi galata haa galchuuf. Akkasitti har'aa alhamdulillah as keessa barachuu dandeenya. Kanaaf barattoonni kutaan keessa jirru kuni kutaa barattoota dhalaalee yookiin ijoollee dubartiitii jechuudha walumaa galatti. Yaa barsiisaa, yaa hundeessaa, markaza hudaa, wallaalarraa nuuf ibsite, ifa tawhiidaa, haqa haadhaaf abbaa, qixxee nurraa qabda, ustaazii koo har'aaf borullee, galanni kee guddaa, ustaazii koo har'aaf borullee, galanni kee guddaa. Daa'imman hawaasaa, yaa abdii heegaree, daa'imman hawaasaa, yaa abdii heegaree, qur'aana haa barannu ni qabdan hiree. Barattoonni kun barattoota hifziiti akkuma qaama isaaniitii fi fuula isaanii irraa mul'atanitti warra bibilchaate isaan keessaa warra haffazee amma dura sartifikeetallee waggaa dabre kana keessa fudhatantu keessa jira. Akkasuma warra barana haareetti hifzii eegalee nu keessa jira. Isaan keessaa barattoota ammaan tana nu dabalamanii fi ka qur'aana duraan karaan jiru. Akkasumatti ka gartee eega markazni alhudaa kun eegalee Bu'uureessitoota markaza Alhudaa ta'e as keessatti argamuutu jira. Humna isaaniitiin niis qara'aa markaza kanaaf yoo dhagaa nu barbaachise, hashawwaa nu barbaachise, ijoolleen tunii markaza Alhudaa kana keessatti na cinaa dhaabbattee akka obboleeyyanii biyya guutuu bakka bu'anii markaza kana keessatti Qur'aanaa fi hojii as keessaallee waliin harkaa qaban jechuudha. Kanaaf barattoonni kun walumaa galatti barattoota hifziiti kutaan keessatti argamnu kutaa barattoota hifzii dhiiraati jechuudha. Maasha Allah. Mee barataan saartikifeeta fudhatee bara dabreerraa mee eenyufaa qabdan? Barataa Abbaa Sabdii. Tokko maasha Allah. Abbaa Sabdii. بسم الله الرحمن الرحيم. مكان خي عباس عبديتي برتا مركز الهداة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم. أرجانينا داوتوتا خنيا فدامو مركز خنك وهندانو نو جنا دابتني نو يجبيسنين ساني داما ركومتو خيس وان جروف قرير وان جروف أكلا فبلوت إن شاء الله نمني ربي الله في سيف نو قبوفتني نو جنا دابتني نو جارتني نو غرغارتني داما. Markazni kun markazuma yookaan abbaan qabeenyaa tokko maallaqa baasee lafa tana bitee jaaree ustaaza qabee keessa kaa'ee moo kireeffatamoo moo lafa argatan moo waan jiru mee ustaazni yaada hanu kennanii insha Allahu ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. مركزني الهدى خني مركز برارة وني الديسة واحد تجرى مركزوته الدولا نماوجيس أوفني تري خجرته هنداي تري خنا ما فدلين اللي نجرى. مركز الهدى خنا هنديسوف خرورسي الهدى هنديسوف خروري هاجراتو ملي بوتا في أكاتان أماكن مجاوان أركن، ولكن يروني الاتيادي هريبا أبي جما جمنا لالو نما قرآن اللفيته دي بي ماس قرآن ديسي جراتو نتي ألفاي سنيف. مركز الهدى خنا هندي سوف درا ما نتك أتقول الله خيجت خاركمو لكيتين أشرب بشن كفلي خريفدي مركز سنكري ما نسنكري فدي مركز خنا تخيس قلمي ساي قل جتشو قل صلاة مغربة بودي لانجا قل سعالة ما فولد كاتين وفاتوري يرو وللال ونخني سام برنوتا جيسومي أمو barattoonni naddabalamaa dhufe sanbooda bootaa 60 dhabe. Maaliin godha jeetiin ol deebi'ee haadha mana kiyyaatii wajjin mari'adhe. Yeroo mari'adhu Qur'aana dura wanni dursin waan hin jirreef Qur'aanni lubbuu teenyaa olii akkasuma jireenya keenyaa olii mijaahina keenya mijjeessinee bareeffannee hayaata keenya oofuu dura Qur'aana ammaan tana harkaan tuute sababatti fuute kanaaf bootaa godhuudhaaf ammana kiyya kana keessaa gadiin ba'aaf jedhu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasitti haati mana kiyyaatiis hedduurran na gargaartee mana yeroo isiin naa gallakkistu ga'a. Olluma kanattiin kilaasii xiqqoo takka harkadhee achumatti darsa kiyya firraa keessaa achi guuree mana kiyya kana firraa dhiqee markaza akka ta'u markaza Alhudaa ta'uusaa mirkaneessu hawaasaatii fi lubbuu tiyyaa fi tamaatii tiyyaatiis akka beekaniif ogeessa yaamee gidaaruma mana kiyya ka dhuunfaa kana gubbatti markaz Alhudaa litahfiizi Alqur'aan Alkariim jee barreeffadhee akkasitti alhamdulillah markazni Alhudaa ammallee manuma kiyya keessa bakkuma mana kiyya kana keessa jira. Maaliif maatiin kiyya ammallee itti rakkatanii markazni kuni haalli haa mijjaa'uuf jedhanii isaan ala jiran. Markazni Alhudaa alaa kulli haal markaza hedduu rakkoo jabduu keessa jiru bootaan inni irratti argamu qarree gubbaa barattoota xixiqqaa fi kana ijoollee maatiin harkaan ol fuudhanii naqanii halkan baatirii ibsatee barattoonni gaara kana gubbatti ol jaa jechuudha. Akkasitti halkan gaa boqqolloo raahii bineensa eeguuf baatiriin ifaa malee hin jettu qarree tana gubbaarraa yeroo ijoolleen baatirii ibsattee akkana gayyaatu inumaani sodaattaa yoo akkasitti itti dhufte maali murni dilli baatiriin halkan yaa'u jettee jechuudha. Akkasitti turtii waggaa lamaa bakka kanatti kana dabarsinee jirra. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin markazni kun ammallee rakkoo ajaa'ibaa keessa jira. Walaakin rakkoo teenya Rabbii ol ta'e nurraa furu. Bara dabre kilaasii takkittii tana keessatti dhiiraa fi dhalaan akkasuma barachaa ture. Barana garuu alhamdulillahi kutaa firii lamaatutti nuu dabalame. Markazni gaa bakka dur jiru hin jiru barattootaas baay'ee harkatee jira. Akkasumatti bootaan isaalleen xiqqoo fooyyawaa deemu jirti jechuudha. Kanaaf uummanni Islaamaa sagalee tana dhaga'uu bakka jiru aalama Islaamaa gubbaa akka argamu sagalee tana dhaga'u hundinuu markaza kanaaf waan danda'u amma hafatallee rakkoo qabna jechuudha. Waan qilleensa nuu hafarsu qilleensallee rakkina qabna manallee rakkoo qabna. Waa meeqa rakkoon teenyaati alaa kulli haal markaza kana waan biraa gargaaruu yoo dadhabdan du'aa'ii gootanii fi qarree irra jiru tanarraa dachii rabbii bal'oodha tulluu jaldeessuma qofaa gala waa namaa miti. Diin fuulduratti rakkoodha. Dura isaa yeroo jalqabee eegaltu kana rakkoodha. Boodatti immoo ni bal'ataaf jennee abdii saniin osoo garaan murin osoo biyya tana keessa nam takka dhufee nu jajjabeessuu fi ijoollee maali jirtan jee takkaa dhufee namni ulaa ol qabee fayyaa diyaa jee hin jiru. Kanaaf ummanni Islaamaa hundinuu bakka jirtanii du'aa'iidhaan nu cinaa dhaabbadhaa jechuudha. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaan daawwattoota keenya akkuma ustaaza keenya irraa dhageessan Hundeessaa fi abbaa markazaa fi Hundeessaa akkasuma barsiisaa abbaa daa'imman gandaa fi akkasuma barattoota huna warra gurguddaa kana shawaabban diin oomishaa jiru kana ergaa isaa dhageessanii jirtan. Manuma isaa markaza qur'aanaaf dursa kennanii haadha warraatti wajji walii galanii qur'aanaaf haala mijeessanii ilmaanii fi warra isaatiin mana kira bahan. Ittiin daldaluufi miti. Diin ittiin daalchisuufi malee. Kanaaf insha Allahu ta'ala daawwattootaa fi hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti tokkoffaa du'aa'ii lammaffaa qur'aana gargaaruuf sheeka qofaa miti. Anis atis dhiirri dubartiin waan qabnuun waan beeynuun waan dandeenyuun haala kanarra mijaawaa akka rabbiin godhuuf haa tumsinuufiin ergaa teenya. بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون كلا والجبال.